jidduu bosonaan guutame keessa xayyaara gubbaa irraa kan gadi kaayame kan fakkaatu tokko lafarra diriiree argama. Teessumni bosonaa takka illee osoo hin badin gidduu bosonaa keessa haala gaariin taa'ee jira. Haalicha adda kan godhu dookumantarii fiilmii hedduu akka hojjetamu kan taasise, miidiyaaleen hedduu immoo akka gabaasan kan taasise, xayyaara jidduu bosona keessatti argame kana osoo hin ta'in namticha dinqisiisaa xayyaara kana keessa jiraatudha. Kutaa jireenya isaa biizines kilaas, bakka nyaata isaa hojjetatan yookaan kushiinaa isaa immoo ikonomii kilaas kan taasifate, jireenya isaa waggaa 20 ol haala kanaan kan jiraate nama kanaan wal bara. Hordoftootaa fi dhaggeeffattoota keenya qaqqaalii, nageenyaa fi jaalalli keenya bakka jirtanitti isin haa dhaqqabu. Kun Muraad Moo Productionidha. Maatii Muraad Moo Production ta'uuf mallattoo subscribe tuqaa. Maqaan isaa Bruce Campbell jedhama. Umriin isaa 73 yoo ta'u, Electronic Engineering kan eebbifamee fi kan dalagudha. Jalqaba bara 1970moota keessa Ameerikaa Portland, Oregon keessa doolaara Ameerikaa 25,800 bakka bosonaan guutame kana keessaa hektaara 10 bitate. Waggoota 10 dhufaniif immoo miidiyaa hawaasaa ni hawwadha jedhee yaadee hin beeku ture. Yeroo umriin koo 15 maatii koo fi an foddaa TV ilaalaa turre. Xayyaarota dhaabbatan hedduu argee sana booda maaliif an tokko keessaa hin qabaadhu jedhee yaade. Ni hawwe jedha. Waggaa hedduu booda bara 1999 akka lakkoobsa Awurooppaatti abjuu isaa dhugoomsuuf murteessee tattaaffii eegale. Gara dhaabbata Salvage deemee xayyaara akka barbaadaniif isaan gaafate. Eegasii dhaabbatichi Burusiif xayyaara bal'inni isaa meetira iskeerii 99.035 ta'u, ulfaatinni isaa immoo kiiloogiraama 317.515 ta'u kan maqaan isaa Boeing 727 jedhamu argeef. Burus wayita haala jiruu isaa irraa haasa'u bakka kana jiraachuu kootiif waan dabalataa biroo guuttachuu barbaadu hin jiru jedha. Akka guutuu ta'etti natti dhaga'ama jedha. Gabaabumatti jiruun an jiraataa jiru kun jiruu gammachuuti jedha. Eega bittaa xumure booda xayyaara kana gara mana jireenyatti jijjiiruuf waggaa 2 fi doolaara Ameerikaa 15,000 itti baasee jira. Keessa isaa haa ilaallu. Manni isaa of keessaa meeshaa uffata miicu, kottalleessa yookaan refrigereetara, nyaata kan bilcheessu microwave waan hundumtuu guutameefii jira. Yoo qaama isaa dhiqachuu barbaade bakki qaama isaa itti dhiqatu kunooti ilaalaa. Bakka nyaata itti bilcheessan yookaan kushiinatti aanee kutaa jireenya isaa keessatti soofaa galchee yoo fedhe hirribaaf, yoo fedhe immoo bakka hojii taasifata. Haala kanaan osoo jiraatuu baasiin isaa meeqa yoo jettan? Giddu galeessaan doolaara Ameerikaa 370. Doolaarri 220 mootummaaf gibira kan kafalamu yoo ta'u, kan hafe immoo xayyaarri qorri isaa baay'ee waan ulfaatuuf ittiin ho'isuuf kan itti fayyadamu humna ibsaatiif kafala. Bakka hojii idilee isaatirraa sababa soorama bahuu isaatiif gadhiisus, achuma xayyaara keessa biiroo bal'aa callisaa keessa kompiitaraa fi meeshaa elektiriikii biroo suphuun akkasumas waa'ee injinaringii dubbisuun yeroo isaa dabarsa. Akkasumas galiillee argata. Galii kanaan dabalatee manuma isaa kana kan nama ajaa'ibsiisuu fi jireenya isaa nama dinqisiisu kanaan galii guddaa argata. Namni dandeettii fi qabeenya qabu hundinuu xayyaara tajaajilli isaa dhumate bitatee haala kanaan kallattii isaa jijjiiree irra deebiin osoo itti fufsiisee jedhee hawwa. Hanga yoomii mana keessa jiraatama jedha. Isin hoo yaada isaa kanaan walii galtu? Waa'ee jireenya xayyaara keessaa maal jettu? Ilaalaa, addunyaan tun nama akka kanallee qabdi. Hordoftoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo, kan isin waliin ture an Muraad Muhammad. Yeroo keessan irraa waan nu laattaniif guddaa galatooma. Yaada yoo qabaattan koomentii nu dhaqqabaa. Like, subscribe gochuu hin irraanfatina.